Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeroo muraasa keessatti fiixuura yookaan ciree jechuudha kan kennu. Akkaataa itti dalagamtu firfirii. Biddeen firfirii yoo goonu jechuudha. Dura inqulaaliin akkaataa itti dalagamu ni mul'ise. Har'a inqulaalii malee kana keessaa kun basala, qullubbii adii, hayya obboleeyyantii ama barbaree, sooqidda akkasuma kammuuna kusbara. Bishaan xiqqootti xabitti godhe jechuudha. Barbaree fi akkasumallee kusbara maxuhuuna, kusbara daakamaa fi kammuuna daakamtu jechuudha. Isaan haa bilchaatanii. Amma kushinatti biddeena goonee walii dhoofna jechuudha.